Hello, Makanki, a journey in Urejadama, and Hujetu Faya, M Health for Review for Jeddah. Dubartiin ulfaa talaallii argachuu hin danda'u jettee yaaduu malta. Eeyyeen talaalliin COVID-19 dubartoota ulfaa keessattis fayyadamu yookiin kennamu akka danda'amu mirkanaa'eera. Talaalamuun filannoo dhuunfaati. Yeroo murtii mataa keetii gootu waa'ee armaan gadii kana itti yaadi. Rakkoo COVID-19 qabamuun si miidhuu malu, rakkoo sababa COVID-19 dhukkubbiin sitti cimuu fi ulfa bakka hin ga'in da'uu, bu'aa talaalliin sii qabuuf miidhaa talaalliin qabu hubadhu. Yoo guututti talaallii fudhatte hojii armaan dura hojjechaa turte kan akka hiriyoota kee wajjin yeroo dabarsuu maatii kee waliin wal arguu saniif deebita. Yoo gaafii yookiin yaada dabalataa qabda ta'ee dhiyeessitoota yaadaa kanneen sii fi ulfa hordofan kanneen akka maatii doktora OBGYN yookiin ogeessitoota dubartoota deessisanii wajjin haasawaa galatoomaa.